Hawaasni kun galata ustaaza isin kaasee isin boochisuufi miti, ani du'aa'ii achitti isinii awwaatamte jedheeti. Wallaahi gaaf tokko nam sadii hin teenna, nam sadii hin teenna, nu sadiinuu du'aa'ii garagaraa kadhanne, du'aa'ii sadii garagara kadhanneeti. Tokko uduu maasiyaan dalanne Rabbiin na haa ajjeesu nu keessaa jedhe. Astaghfirullah jedhe jedhee ani. Maali jennaan, asuma irratti taa'ee badii dalagee yoo boru ka azaaba galu taate, yoo adha yoo gale ka jannata galu taate, adha Rabbiin na fudhatu irra hawwaa jedhe. Nu keessaa tokko ammoo maal jedhe? An ammoo asii galee intala akkanaa fuudhee ilmaan akkanaa argadha jedhe. Ati hoo jennaan, an bakka ishee akka isheen keenya taa'e kanatti taa'ee qaraa'isu malee bakka kanaan galuun jeen. Nu sadiinuu wama jenne san arganne. Akira gaafa qaraatii geeffannee nu galuuf taanu, nafaqaa tokkorra Rabbi nu galche. Sheeka du'aa ofii kadhate saniin walumaan rafnee, leeylii salaanneeti suhurannee kaanee, xiqqoo haga fajriin ga'uuf rafne. Yoo fajriif kaasu nu biraa du'ee bule. Warra biyyaa bahee uduu biyyatti hin deebin, haadha biraa bahee haadha osoo hin argin, ka telefoonni hin jirre telefoonaan osoo hin argin, achumaan addaan hafee jira. Jiruu san keessatti Rabbiin kadhattanii Rabbiin isinii awwaate malee ilmiinis nama caaltanii, dubbiinis nama caaltaniitii miti. Ammoo jaalala hawaasni isinii qabu. Gaafani ganda sanii galu hin galla jennee bara ni galla warra yaanne jennee gaafan gallu nama jahan zaawiyyaa galla darasa. Oma makiinaa dhabne, nu jaanu oma makiinaa walii kenninu dhabne, waan takka isaantii takka hin qabne. Subii lukaan baane ebboo, lukaan al jettan meesi subii karaa makiinaatti bahu sa'a 8f wayii ga'e, subii ba'ee shaantaa fannifadhee shaantaa baadhee karaa kana. Aboo yoo jazaa san Rabbii kiyya yoo simaaf qaraane Rabbi isin haa milkee. Hin bareenne ree, ima bareenne. Hin bareenne ree, ima bareenne abbo. Hattu. Salaamu alaikum warahmatullah. Amin, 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 amin. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi Abdullatif. Rabbi isin haa milkeessu. Riyaadii kiyya baay'ee hafuurallee hin danda'u akkanuma isin dubbisaa. Maal abbo deem? Micciirraa fi aannan, micciirraa fi aannan warra keenya biyya keenya ka gaafa sargii dhugan san hin beekaa bar, maal taate? Isan na keessaa deebi'a jedhee of shakke anu, isan na keessaa wayi deebi'a jedhee of shakke. Shee Abdullatif, Shee Abdullatif. Yaa. Hin bareenne ree, ima bareenne hadha warra bareede san keessaa gamaffaarra baanee irra mee ilaala. Ani fi Hamzaan. Kanaan ooltanii qanii sargii san kanaan ooltanii sheeka kiyya. Kanaan oolee mi gaafas. Wallaahi ani garuu sadaffaa waan na deebiftan hin seene, qanii san suufa sanii yoo sadaffaarra na oolchitan, wallaahi haqan dalay. Haqan dalayne wallaahi. Qoy, akkamitti isinii dhufte jechuu san akkamitti jettan isin mee? Yaa maal kennama bara, ani bara kennamumaa bara nama garii bara aniin kun ufillee wanni gochoo hin ta'in firaasaa waan jedhamu jira firaasaa. Akkanuman laalee sheeka kiyya, akkanuman laalee nama garii, akkanuman laalee keessaa beeka, akkanumatti nama garii irraa dubbisa, nama laalee shiirii kaa'uu hin danda'a, weellu shiirii akka Hassaan ibnu Saabiti shaa'iree rasuula Rabbii ta'e san alayhi salaatu wassalaam, weellu nama laalee akkana weellisuu hin danda'a, amma shiirii lugaa Arabaatiin kaa'uu hin danda'a shiirii. Kanaaf kennama kun. Wallahi ani du'aa'ii guddaallee isinii godhee hin danda'u. Irra caalaan wallahi Abdullatiif kiyya baay'ee tokko qalbiin booharte. Waan tokko ka isinitti himuu barbaadu, akka hawaasni Oromoo isin jaalatu sargii keessan kana irratti argitanii addaan baafattanitti. Hawaasni keenya ka Oromoo nama ofiin jaalata. Hawaasni keenya ka Oromoo ammas keessattuu nama sheekaa ofii akkaan kabajjata. Wallaahi wallaahi. Ta tokko tokko dhiisaa sanii, wanni horii hedduu keessaa maarreen hin dhabamtu bar. Suyoon hin jiraatin bar nu'uun jabaadha. Ta Maal suuraa irra jettan waa silaaf waraabdu awwaluma jeetti. Ta suuraa irra waa waraabdu, ta suuraa gad deebistu tun nu jabeessiti malee nun laaffiftu. Awwaluma jedhee bara, awwaluma jedhee wallaalaa fi waa lamatti naaru jedhe, wallaalaa fi harreetti naaru an. Waa lamatti naaru. Gabaa kana keessa Harree akkasii sanii isinirraa fudhachuufi miti sheeriyaat, isinirraa fudhachuufi miti, nama wayiitu reefuu dawwalee biyyallee maqaan dhahu, sheeka kiyyanii isinin jaaladha, akkaan isinin jaaladha, oma duraan hajjii manaaba keessatti illee na dhuftan naan jedhe, wallaahi isinii ay dhaabattanii du'aayii kadhattanii imimmaan buuftanii waliin kadhan. Rabbiin manaaba keessatti gise baay'ee natti mul'isaa. Teessan qara uf qaba jedhee dubbadhe, nama biraatu uf qabe, jaartii teessan anatu uf qaba jee yaboo kale. Anatuuf qabaa jaa maal jettan mee isin jaartii addana jitanii ijaa biraa abboo. Mee maaluma jettan isin nama akkanaa kana jira. Idaa Oromoon ima jirti abboo idaa ima jirti. Idaa ima jirtanii isin. Idaa ima jirtanii. Sadarkaa keessan jireenya namaati miti du'aayii ganda cittoo san argitanii du'aayii gandatti cittoofnee gandatti muun jaloofnee san du'aayii san achi kadhattanii achi isinii awwaatamteetti. Ee kadhanne wallaahi bara sheekriyaat shookaa dheedhii fa'aa nyaachuu jiraan beeytani. Qariyaa dhaqanii dhabuu fa'aa jiraan beeytani. Takkaa waaree hin nyaanne abboo sheekriyaat dhugaa dubbanna takkaa yoom waareen hin jiru musxalaa. Istilaa jaraat istilaa isaaniiti waaree nyaachuun hin jiru. Hatta warri qariyaa achi keessaa qabu waaree hin nyaatan. Maaliif jennaan warra fagoo saniif hin nyaanne. Warra fagoo saniif hin nyaanne wallaahi wabillaahi. Nuti karaa dheeraa ka deemnu hakima ka gallu asii. Ummanni achi keessallee hin nyaatu walqixa. Istilaa kun. Waan irra rafaniin beeytan isin madaabaraa fa'aa irra rafneema sheekriyaatoo handoodee fa'aa surree takkitti hin miiccanneema madaabaraa. Naa godduuf jalaallee boroo waan biraa isa illee waan jalaa uffatan san illee qabnu yeroo waggaa 5 yoo isiin citte carqii biraa kutaa itti dhaabee itti dhaabee itti dhaabee itti dhaabeeti carqiin sun tabitamte sun dhumattee ka itti dhaabate sun bakka qabateeti wallaahi kaa'eera gaadha haadhateen na kennee haadhateen na kaa'aniira. Rabbi jazaa maraafuu haa deemu Rabbi haa deemu. Jazaa Rabbi isaanii haa deemu. Obboleeyyan kiyya warra Sheekaa Roobee guyyaa isaa akkanatti midhaasitanii nu gammachiiftan Rabbiin gammachuu kanan jedhamni Rabbi isinii haa hiru ulfaadhaa galatooma Rabbiin duniyaa keessanis akiraa keessan keessallee Rabbi barakaa isinii haa kaa'u wama hajamtan hundaa Rabbi isinii haa kennu. Akkaan nama gammachiisa hojiin obboleeyyan keenya hojjetan waan isaan ta'an kanarratti galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuu barbaada. Jazaakumullahu khairan ummanni keenya ka Oromoodha. Qaras yeroo dheeraallee wanni guddaan isinirraa kajeelaa turre isa kana yoomiyyuu nama laafaa ufii jabeef. Laalan gammadan fuuluma isaa yoo laalan gammadan. Aboo keeriin isin biraan deemin. Aboo Hamzaa keeriin isin biraan deemin. Aboo keeriin gara maraa fe'attee isinitti haa dhuftu. Aboo rizqiin gara maraa fe'attee isinitti haa dhuftu. Aboo har'aa miti rizqiin ta har'aatii miti. Ta guyyaa qiyaamallee ta jannata keessa waliin teenne waaqbala baatuhum malaa baatii yatasaaluuna karabbi jeesan aboo. Allahu akbar. Yatanaazahuuna afaanii wal butatani gammachurraa afaanii wal butatan karabbi jedhu. Yatanaazahuuna afaanii wal butatani karabbiin jedhu san keessa rabbi nu haa oolchu. Aboo rabbi walitti nu haa qabu. Ganda takkatti rabbi waliin nu haa qabu. Aboo saffaa takkatti rabbi waliin nu haa qabu. Aboo ganda takkatti rabbi waliin nu haa qabu. Aboo Ahmad Cululleeti hoo Hamzaati hoo yaa warra diinii dhaabattani hoo yaa warra aalimaa dhaabattani hoo yaa warra xaalibaa dhaabattani jiruu teessan rabbi haa dhaabu. Aboo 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 wallaahi dhugamaan kadhataa jirraan ani wayitta onneen kadhadhu beeka bara of beeka. Aboo jiruu teessan rabbi haa dhaabu. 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 Wanni afaanii nu baate gadi deebi'i yaa Allah. Wanni afaanii nu baate gadi deebi'i yaa Allah. Wanni afaanii nu baate gadi deebi'i yaa Allah. Ijoolleen tun rabbii kiyya ijoolleen tun haa mul'attu rabbii kiyya haa mul'attu. Abooti ijoollee tana akka asitti haa laalan. Ijoolleen tun haa mul'attu. Ijoolleen tun haa mul'attu. Ijoolleen tun haa mul'attu. Ilma ilmaa qabu rabbi isinirraa haa Hundi isaa nama 800 taatu. Hundinuu amiin jedhu bara jala kana. Amiin amiin. Ilma ilmaa qabu rabbi isinirraa haa baasu. Ilma biyyaa eeyyatu rabbi isinirraa haa baasu. Kullee irra jirtani nama 800 wayiiti sa'aatii wayii keessa jirra sa'aatii san rabbi nu haa gaattamu. Allahu akbar. Keessa jirra sa'aatii san rabbi nu haa gaattamu. Amiin. Keessa jirra sa'aatii san rabbi nu haa gaattamu. Aboo ijoollee nu gammachiiftani. Aboo ijoollee nu gammachiiftani. Aboo ijoollee nu gammachiiftani. Aboo ijoollee nu gammachiiftani. Aboo diiniidhaaf fuudhaa diiniidhaaf. Fedhiidhaaf rabbi jedhee dubbatee achitti ilaala. Zuyyina linnaasi hubbu shahawaati laala shahawaa jedhee dubbatee achi keessa quraana san keessatti rabbi shahawaa min fuudhinaa diiniif ta diin qabdu fuudhaa. Amr ibn As radiyallahu anhu wardaa nabitti dhufee alayhi salaatu wassalaam waanan jedheen dubartii ta'e keessaa nabi hoo eenyuun jaalatta jennaan Aishaa jedheen nabi alayhi salaatu wassalaam. Fedhiidhaaf jaalata laa osoo fedhiidhaaf ta'e marayyuu hin qaba rasuulli rabbii 11 hin qaba. Wa Aishaa maaliif jaalate diin isiitiif jaalate radiyallahu anha wardaa rabbi isirraa haa jaalatu diiniidhaaf isii jaalate kanaaf dubartiin. Diin qabaachuun barbaachisaadha. Dubartii diin qabdu Rabbi isinitti haa qabu, Rabbi isinitti haa qabu, Rabbi isinitti haa qabu kan fuudhin. Rabbi dubartii diinii qabdu Rabbi isinitti haa qabu tan heerumin. Isa diinii Rabbi sitti haa qabu, isa diinii Rabbi sitti haa qabu, isa diin Rabbi beeku Rabbi sitti haa qabu. Aboo ka haqa kee eegu Rabbi sitti haa qabu. Ka haqa kee beeku Rabbi sitti haa qabu abboo. Aboo ka si tiisu, ka si jaalatu. Ka ammootiniin ammootiniin olii gad deemuu dhiiseetiniin. Wallaahi sima bichaa jedhu Rabbi sitti haa qabu, Rabbi sitti haa qabu, Rabbi sitti haa qabu. Iddilii nama hedduutu badee abboo iddiliin keessan hin badin. Iddilii nama hedduu Rabbiin balleesse. Hixaa nama hedduu Rabbiin balleesse. Nabi alayhi salaatu wassalaam caalaan meeshaa duniyaa tanaa dubartii jedhanii bara boo. Caalaan. Kanaaf hedduu mana hedduu Rabbi diige, mana hedduu Rabbi diige dubartiidhaan hedduu diige, mana hedduu Rabbi jaarsa kanaan diige, mana hedduu bultiin wal ta'uu diddeetiin hin diigaman. Rabbi isin hin diigin, Rabbi isin hin diigin, Rabbi isin hin diigin. Dubartii gaarii Rabbi isinitti haa qabu yaa warra hin fuudhini hoo dubartii gaarii Rabbi isinitti haa qabu, Rabbi isinitti haa qabu. Tan heerumini hoo nama gaarii Rabbi sitti haa qabu, nama diin Rabbi sitti haa qabu abboo. Ta wal fuutanii waliin jirtan, ka ammalleetiniin maatii waliin hortan maatii keessan shanee keessan shanee diin Rabbi haa taasisu, Rabbi haa taasisu. Afaan tokkicha Rabbi isin haa godhu. Maatii afaan tokkoo Rabbi isin haa godhu. Shanee afaan tokkoo Rabbi isin haa godhu. Maatii afaan tokkoo Rabbi isin haa godhu. Aamin jedhaa sa'aatii san keessa jirra. Aamin jedha. Maatii afaan tokkoo Rabbi isin haa godhu. Shanee afaan tokkoo Rabbi isin haa godhu. Abboo Rabbi walitti isin haa urgeessu. Rabbi walitti isin haa urgeessu. Yoo duraanillee wal dhabbiin jiraatte amma Rabbi walitti isin haa urgeessu. Amma Rabbi walitti isin haa urgeessu. Oromoo, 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 Oromoo keessaayyuu Oromoo Islaamaa. Rabbi sadarkaa keessan ol haa fuudhu. Rabbi ol haa fuudhu. Rabbi isin haa mul'isu. Isin mul'isee Rabbi isin dhoysin. Isin dubbachiisee Rabbi isin hin cadhisiisin. Aboo waan isin bitaa jettan mirga Rabbi haa taa'isu. Waan isin gaara jettan laafintii Rabbi isinii haa taa'isu. Tokkummaa Rabbi isinii haa kennu. Jaalala jedduu keessan Rabbi haa kaa'u. Rabbi ol isin haa fuudhu. Ol fuudhee gad isin hin deebisin. Isin mul'isee Rabbi isin hin dhoysin. Isin cal'isiisee Rabbi isin dubbisiisee Rabbi isin hin cal'isiisin jennaa. Inshaa Allah waliin jirraa ammaaf barakataa ulfaataa ulfaadhaa aganuma isinii yaannee wal dubbisuun barbaachisaadha. Guyyaa jum'aa san jechaaf sa'aatii wayiitu jira jechaaf oliin koreetiniin hagana isin dubbisuu barbaade maarreetiniin walitti qabee Rabbi waan guyyaa jum'aa kana argata Rabbi nu haa godhu, argata Rabbi nu haa godhu, argata Rabbi nu haa jedhu.